Baga geessan misirroo guyyaa keessan kaarraa, isin milkeesse Rabbiin isiniif tolche carraa. Dabaala keessan namuu dhufnee ol seenne karraan. Ustaazaa fi ayyaantuun baga wal baatan dharraa, wajjiin umrii dheeradhaa, mabruukii alfamarraa. Baga geessan misirroo guyyaa keessan kaarraa, isin milkeesse Rabbiin isiniif tolche carraa. Dabaala keessan namuu dhufnee ol seenne karraan. Ustaazaa fi ayyaantuun baga wal baatan dharraa, wajjiin umrii dheeradhaa, mabruukii alfamarraa. Dubbiitoo jalqabuudhaaf aquulu bismillaahi, maqaa Rabbii durseetiin bana hulaafirraahi. Faaruu teetii sin dhiisuu sin faarsa yaa Ilaahi, yaa Rabbii kiyya gaarii dhorki ibliis narraahi, inni xilaata kiyyaa hijaaba irra kaahi. Arraas dubbii addaatiin himuu deemaa gattaa'i, gurra qalbitti kaa'uun dhageeffachuuf qophaa'i. Dabaala diin dhageenye nuti wahii hafnaahi. Warra wal fuudhe saniin jenna horii firaawi, eeybifamuu yoo feete atis fuudhii qindaa'i. Dubartii diin qaceeltuu tasittin goone yaa'i, dubartii diin qaceeltuu tasittin goone yaa'i. Fuudhii wajjiin qindaa'ii bahii jiruu kophaarraa, wajjiin umrii dheeradhaa, mabruukii alfamarraa. Alfa mabruuk mushurraan teenya horaa firaawaa, arra jalqabdan wajjiin isin jiruu halaawaa. Keessaa hibaatan liiftiin jireenya dhangaggaawaa, jireenyi singilummaa akka malee hadhaawaa. Tana beekaahi Rabbiin Aadamiif kanne haawaa, tana beekaahi Rabbiin Aadamiif kanne haawaa. Tanaafi namni hedduun keessaa bahuuf kurfaawaa. Ustaaza keenya qaalii yaa Ustaaz Fajruddaawaa, duraan kophaadha teeysaa mana keessaa humnaawaa, arra giiftii heluudhaan nuuf taate tasgabbaawaa. Baga nuuf baate keessaa ta kophaadhaa kalaawaa, baga nuuf baate keessaa ta kophaadhaa kalaawaa. Jiruun teessiif bareeddee taati ganaa halaawaa. Ustaazaa fi ayyaantuun horaa wajjin firaawaa, ustaazaa fi ayyaantuun horaa wajjin firaawaa. Diiniif duniyaan duroomaa waa hundaanuu milkaawaa. Ustaazaa fi ayyaantuun horaa wajjin firaawaa, diiniif duniyaan duroomaa waa hundaanuu milkaawaa. Baga geessan misirroo guyyaa keessan kaarraa, isin milkeesse Rabbiin isiniif tolche carraa. Dabaala keessan namuu dhufnee ol seenne karraan. Ustaazaa fi ayyaantuun baga wal baatan dharraa, wajjiin umrii dheeradhaa, mabruukii alfamarraa. Hawwii teessan lachuutu guyyaa har'aa dhugoome, alaa waliin galuudhaaf qabsoon jammarame. Ustaaz Muraad Muummeetu ayyaantuurraa qabame, onneen isaa qeeballaan qindeeffachuuf qaadhime. Yaada isiirra geeyse yaadni san qeebalame, yaada isiirra geeyse yaadni san qeebalame. Malaa marii fixanii qaaxaroonis qabame, arrabaa lamni geenyaan ni kaannabii godhame. Yaadaaf muraanni isaanii guyyaa har'aa dhugoome, ganaa halaal waliitii maashaa Allah jaame, ganaa halaal waliitii maashaa Allah jaame. Nuuf tahaa janna warra horee wajjin duroome, warra diiniif duniyaadhaas argachuudhaaf carroome. Nuuf tahaa janna warra horee wajjin duroome, warra diiniif duniyaadhaas argachuudhaaf carroome. Bakka yuuttuu dhiheenya falakaa qayyarame, dhiirti kophaa jiraachuun dhugumaan dadhabame. Duraan laalleeti jajnaa nama janaajjaname, arra janaajjanaatu faashina taasifame. Waan gaafa durqaaniitu arra aadaa godhame, waan gaafa durqaaniitu arra aadaa godhame. Khasaare arra namni qindaa'urraa duroome, nama hedduu tokkootu janaajjanee qabame. Riikoordii fi barruunsaa waraabamee ifoome, dhiiraaf dhalaa hedduutu waan kanaan saaxilame. Bultii jaaruun tanaa fi waajiba nuuf godhame, bultii jaaruun tanaa fi waajiba nuuf godhame. Bultii jaarrannaan hamtuu hundarraahuu dhorkame. Hedduu yaadaan rakkame jaaramuuf dhabnaan carraa. Wajjiin umrii dheeradhaa, mabruukii alfamarraa. Baga geessan misirroo guyyaa keessan kaarraa. Isin milkeesse Rabbiin, isiniif tolche carraa. Dabaala keessan namuu dhufnee ol seenne karraan. Ustaazaa fi ayyaantuun baga wal baatan dharraa. Wajjiin umrii dheeradhaa, mabruukii alfamarraa. Dhugaan milkaawe namni bultii diiniin gadhaabe. Haati manaa kafanaa kasaare namni dhabe. Qullaa deemuun hin taatu, hubadhu yaa jajjabe. Bakka malee salphataa namni jaartii agabe. Hedduu namaati namni akkas tahee gaggabe. Dammaqi yaa shamarree, if duraan darbin qube. Amartii tee hin cabsin, ibliis qarreessi darbe. Ustaaz Muraa Muummee kun dhugaan Rabbiin lallabe. Ustaaz Muraa Muummee kun dhugaan Rabbiin lallabe. Qullaanan oofin jechuun doosee Rabbi katabe. Du'aayii qeebalee fi Rabbiin huccuutti qabe. Ayyaantuu mallakatee guyyaa har'aa fiqqabe. Ustaaz Muraad ayyaantuu yaadee yaadaan gaggabe. Yaadaan fagaatte qalbiin eega hiraar jalqabe. Yaadaan fagaatte qalbiin eega hiraar jalqabe. Arra Rabbiin baraaree lubbuu isaanuuf dhaqqabe. Yaadaan qalbii dhadhaabee as booda hin hiraaru. Haa godhu janna warra gammachuu wajji waaru. Yaadaan qalbii dhadhaabee as booda hin hiraaru. Haa godhu janna warra gammachuu wajji waaru. Gammadiyaa ayyaantuu, carraa bareede helte. Shakkarii mee Rabbii kee, muraada kee agarte. Dhiira dhalaan dharraatuuf isaan duraa fudhatte. Yeroo muraasa keeysatti qalbii isaa boojite. Onnee isaa banuudhaaf jalatti marxifatte. Onnee isaa banuudhaaf jalatti marxifatte. Qulfii isaa agarraan dhoytee onnee banatte. Bootaa balloo agarraan seentee ustee tolfatte. Tambir dhuftee kan seenneef balbala isaa cufatte. Harkatte laal, ustaaznii keeti ganaa dhuunfatte. Jabeeffachuun si qabdii, jaalalaan booji'atte. Jabeeffachuun si qabdii, jaalalaan booji'atte. Akka durii mitii bar, amma dubbiin jabaatte. Jaarsa namaa fudhachuun dhiheenya aada taate. Akkaan firraa jabaattee jabeeffachuudha fallii. Cimsii eegiif qalbiisaa akka cimtuuf jaalalli. Baga geessan misirroo guyyaa keessan kaarraa. Isin milkeesse Rabbiin, isiniif tolche carraa. Dabaala keessan namuu dhufnee ol seenne karraan. Ustaazaa fi ayyaantuun baga wal baatan dharraa. Wajjiin umrii dheeradhaa, mabruukii alfamarraa. Ustaaza nuuf jabeeysii siin jenna yaa ayyaantuu. Ustaazotiin ilmiidhaa daddarbaadhaan hin maltu. Ganaa giiftii isaatii taqaama isaatti aantu. Jaalalaanis tokkoffaa ta'uu isaanii beeytu. Ustaazotaatu beekaa jaartii dhugaan jaalatu. Kitaaba irraa qara'ee inni humaan sodaatu. Gariin namaa jaartii isaatti jaalalan ibsatu. Dubbiin ta akkanaatii dhagahi yaa ayyaantu. Tahuudha qabda atiis tajaarsa fi jaalattu. Inni bobbaa yoo deeme tan galuusaa hifattu. Tan hulaa irratti baate inni dhufnaan simattu. Akka jaalalti cimtuu irra caaltee ta'arraa. Wajjiin umrii dheeradhaa, mabruukii alfamarraa. Ustaaz Muraas, silaahuu ati dubbiin sin dhibdu. Himuu baattuus ni beeynaa haati manaa si jabdu. Dhugaanis fardiidha, waa bilaashin gammaddu. Akka yaadaa silaawaa hanganaahuun agabdu. Tana edaa duraanuu dhabdee qalbii dhadhaabdu. Tana edaa duraanuu dhabdee qalbii dhadhaabdu. Arra furamte sirraa, ganaa waa yaadan qabdu. Hunda caalaa awwanniin cimsee siif dhaamu jabduun. Hunda caalaa awwanniin cimsee siif dhaamu jabduun. Hundaatuu ni beeytaa, ansi gorsuun barbaadu. Hunda caalaa qalbiinsi akka sirraa gammaddu. Wal beekumsarra caalaa waliif beekuudha jabduun. Hin dagatin, dubartiin hundi hanquu hin dhabdu. Suuta gorfadhu, saniif jettee loluu hin qabdu. Isin wal jaalachuudha hubadhaa wanni jabduun. Kana caalaa dheereysee yeroo gubuun barbaadu. Deemdan waliif ammaahuu sirraa hin dhaaboodu. Tahuudha qabdan warra za'aa takkaaf wal yaadu. Hin ta'inaamee warreen wajji nyaatee wal kaadu. Baga geeysan misirroo guyyaa keessan kaarraa, isin milkeeyse Rabbiin isiniif tolche carraa. Dabaala keessan namuu dhufnee ol seenne karraan. Ustaazaa fi ayyaantuun baga wal baatan dharraa, wajjiin umrii dheeradhaa, mabruukii alfa marraa. Baga geeysan misirroo guyyaa keessan kaarraa, isin milkeeyse Rabbiin isiniif tolche carraa. Dabaala keessan namuu dhufnee ol seenne karraan. Ustaazaa fi ayyaantuun baga wal baatan dharraa, wajjiin umrii dheeradhaa, mabruukii alfa marraa.